Nagaanii faraarri waaqayyoodhaa siif haa ta'u. Gooftaan bara kee haa eebbisu. Jireenyi kee kan eebbifame haa ta'u maqaa Yesuusitiin. Ergaa sagalee waaqayyoodhaa san gara keetti dabarsaa jiru kana ameen jedhiitii fudhadhu. Waaqayyo karaa ergaa kanaa waan gurguddaa jireenya kee irratti hojjechuu hin jalqaba. Maqaa Yesuus Kiristoositiin humna dubbii waaqayyoo kanaan si qabeera. Humni dubbii waaqayyoo kun amma sa'aatii kana jalqabee kadhannaa kana faana si argatu. Maqaa Yesuus Kiristoositiin gara jireenya keetti sagaleen kun humnaan haa dhufu. Yaa Abbaa, sagalee keetiin namatti dubbattaa. Sagalee keetiin lafatti kufanii nama kaastaa. Sagalee keetiin nama jabeessitaa. Sagaleen kun yaa Waaqayyo Gooftaa humnaan dubbachuu haa jalqabu. Dhiiga Hoolichaatiin. Ameen. Sagalichis akkas jedha. Seera uumamaa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 akkas jedha. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessan gara Abrahaam dhufe. Yaa Abrahaam hin sodaatin, ani gaachana keeti, gatiin kee baay'ee guddaa hin ta'a jedheen. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ergaan kun gara Abrahaam sababni inni dhufeef Abrahaam sodaa keessa waan jiruufidha. Wanti Abrahaam sodaachisaa jiru waan jiruuf ergaan kun Waaqayyo biraa isa jajjabeessuudhaaf gara Abrahaam dhufe. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Abrahaamtu sodaa keessa jira. Sodaa kana keessaa isa baasuudhaaf Waaqayyo dubbii kana gara Abrahaamitti erge. Har'as Waaqayyo dubbii kanaan namoota baay'ee sodaa keessaa hin baasa. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa dubbiin kun gara kee kan dhufeef, sagaleen kun gara keetti kan darbaa jiruuf, dubbiin kun gara kee kan dhufeef sodaati keessa jirtu keessaa si baasuudhaaf. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maal sodaattee jirta? Jireenya kee keessatti maal sodaattee jirta? Bara kee keessatti maal sodaattee jirta? Ila kaa dhaga'i sittan hima. Inni ati sodaatte sun isin dhaalu. Waaqayyoo inni hunduma danda'u gatiin kee na biratti guddaadha siin jechaa jira. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, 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 ameen. Egaa Abrahaam sodaan inni qabu Eleezer nama Damaasqotu isa dhaaluudhaaf jira. Manni isaa dhaalamuudhaaf jira. Qabeenyi isaa fudhatamuudhaaf jira. Wanti inni qabu saamamuudhaaf jira. Kana sodaateeti an dhalan qabu jedhee Waaqayyoon duratti gumgummii keessa gale, sodaa guddaa keessa lixe. Kanaaf Waaqayyo dubbii isaa ergee Abrahaamin jabeesse. Har'as dubbiin Waaqayyoo gara kee dhufeera. Dadhabbii kee keessaa, sodaa kee keessaa, waan si qabee jiru keessaa maqaa Yesus Kiristoositiin kaatee jabaachuun siif haa ta'u. Humna sagalee kanaan kaatee jabaachuun siif haa ta'u. Humna sagalee kanaan hidhaan kee haa hiikkatu. Humna sagalee kanaan gaafiin kee haa deebi'u. Humna sagalee kanaan sodaan bara kee irraa haa fagaatu. Humna sagalee kanaan maqaa Yesus Kiristoositiin ayyaanni Waaqayyoo si argatu. Ragas talabaariyaboos. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf Waaqayyoo Abrahaamitti dhufe. Wanti Abrahaamin sodaachisu waan baay'eedha. Loot Abrahaamitti erga adda ba'ee booddee Waaqayyo gara Abrahaam dhufee hin sodaatin ittiin jedhe. Inni Looxin sirraa adda baase Waaqayyo ammas Eleezeriin akka inni si dhaalle hin taasisa. Inni jilba kee keessaa ba'u akka si dhaalu taasisa. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sodaan jalqabaa inni kan Abrahaam maalidha? Abrahaam jalqabatti kan inni sodaate maalidha? Looxidha. Looxiin baay'ee sodaateera. Maaliif? Looxii fi hojjettoonni Looxii fi qabeenyi Looxii fi wanti kan Looxii ta'ee fi kan Abrahaam ta'e walitti bu'uu eegale. Gaaf tokko garuu Abrahaam tarkaanfii fudhate. Loox narraa adda ba'i jedheen. Erga Loox irraa adda ba'e immoo sodaa biraatu isa mudate. Mana isaa keessa kan jiru hojjetaa isaa kan ta'e akka isa dhaaluudhaaf jirutti dhaga'ame. Waaqayyo garuu akkas jedheen. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni meena kee jiru namni Damaasqoo kun Eleezer sin dhaalu. Kan si dhaalu jilba kee keessaa ba'a jedheen. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'allee sittan dubbachaa jira. Hin sodaatin, inni ati sodaatte sin dhaalu. Inni ati sodaatte sin dhaalu. Inni ati amma sa'aatii kana daqiiqaa kana sodaachaa jirtu kun maqaa Yesuusin sin dhaalu. Waaqni Abrahaam har'as Waaqa keeti. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqni Abrahaam har'as Waaqa keeti. Waaqayyo Abrahaamin sodaasaa argee dubbii ergeef.
Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu har'as Waaqayyo sodaa kee argee har'as Waaqayyo waan si marse argee har'as Waaqayyo waan dura kee dhaabate gaaricha argee Waaqayyo dubbii isaa siif ergeera inni ati sodaatte suni sin dhaaluu hin sodaatini. Waaqayyo moo'icha irratti siif kenna isa si dura kaa dhaabatee siin falmu gaaricha irratti Waaqayyo moo'icha siif kenna isa hin dabartu siin jedhe Waaqayyo mataarra si dhaabachiisa. Lolaaf ergaa diinaa Waaqayyo dura keetii kaasa. Labsii diinaa isa gurra keetti dhagaamu Waaqayyo dura keetii kaasa. Yaaddoo si marsee jiru Waaqayyo dura keetii kaasa. Rakkina si marsee jiru Waaqayyo dura keetii kaasa. Dhiphina si marsee jiru Waaqayyo dura keetii kaasa. Hin kaasa Waaqayyo. Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Waaqayyo natti waaqessitu, Waaqayyo natti faana deemtu, Waaqayyo natti bulteefi, Waaqayyo natti garaa qulqulluudhaan faana deemtu. Ergaa diina kee jalatti singatu, sodaachisoo diina kee jalatti singatu, jalaa si baasa siin jedhe. Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Garuu waan tokko sitti hima, waan tokko siin jedha. Waaqayyo kee akkasii oolchuudhaaf. Waaqayyo kee akkasi gargaaruudhaaf Waaqayyo kee harka kee qabee akkasi faana ta'uudhaaf waan tokko ka gootuun si barbaada buufata kee qulqulleessi. Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Galgala kana Waaqayyo gara keessa waan dhufuuf buufata keessan qulqulleessaa jedhiitii itti saba Israa'elitti jedheen Museedhaan Waaqayyo. Maalidhaa? Waaqayyo gaafa darbu wanta Waaqayyotti hin tolle argee wanta isatti hin tolle argee akkasirraa hin gorreef. Si eebbisuudhaaf gara kee yommuu dhufu, si yaadachuudhaaf gara kee yommuu dhufu, kadhata kee dhaga'uudhaaf Waaqayyo gara kee yommuu dhufu, waan ciggaasisaa argee akka inni sirraa hin dabarreef yeroo hundumaa buufanni kee qulqullaa'aa ta'u. Yeroo hundumaa keessi kee qulqullaa'aa ta'u. Foon kee, lubbuun kee, hafuurri kee dura Waaqayyootti yeroo hundumaa qulqullaa'aa ta'u. Kana sirriitti eeggadhu yeroo hundumaa. Waaqayyo akkasii wajjin ta'uu yoo barbaadde, Waaqayyo akkasii faana ta'uu yoo barbaadde, Waaqayyo iyya kee akka dhaga'u yoo barbaadde, waan nan sitti himu kana dhaga'i. Hafuurri kee, foon kee, lubbuun kee dura Waaqayyootti mudaa kan hin qabne qulqulluu haa taatu. Warri garaa qulqulluu Waaqayyoon arguudhaaf jiru. Warri garaa isaanii qulqulleeffatan, warri deemsa isaanii qulqulleeffatan, warri uffata isaanii miiccatan, warri fuula Waaqayyoo barbaadatan Waaqayyoon hin argatu. Kanaaf Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Wanti hafe sitti haafu malee, wanti Waaqayyoon gaddisiisu jireenya kee keessa akka hin galle eeggadhu. Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Wanti hafe sitti haafu, wannummaan hafe haafu sitti. Malee wanti Waaqayyootti hin tolle dura keetti akka hin hojjetamne ittisi. Mana keetti akka hin hojjetamne ittisi. Keessa keetti akka hin hojjetamne ittisi. Waaqayyo gaafa sana gara buufata keetii dhufa. Waaqayyo gaafa sana gara mana keetii dhufa. Waaqayyo gaafa sana sodaa kee keessaa butee si baasa. Waaqayyo gaafa sana yaaddoo kee keessaa butee si baasa. Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Maaliif akkan dubbadhu hin beeku? Waaqayyoon duratti qulqullummaan jiraachuun nurra jira. Qulqullummaan jiraachuu qabna dura isaatti. Qajeelummaan jiraachuu qabna dura isaatti. Inni Waaqayyo keenya dhaga'uudha. Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanatu. Inni Waaqa sodaa keenya keessaa nu baasuudha. Seera uumamaa boqonnaa 22:17 irratti akka jedha. Ani eebba kootiin sin eebbisa jedhe Waaqayyo. Maqaa Iyesuus Kiristoositiin eebba Waaqayyootiin eebbifami. Eebba Waaqayyootiin eebbifami. Sanyii keessa akka urjoota Waaqarraa akka urjoota Waaqaa akka carracha galaana qarqara galaanaas guddisee nan baay'isa jedhe. Maqaa Yesuusiin baay'achuun siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin sanyiin kee haa baay'atu. Maqaa Yesuusiin sanyiin kee haa baay'atu. Keellaa diinotaa haa dhaalu maqaa Yesuusitiin. Balbala diinotaa haa dhaalu maqaa Yesuusitiin. Sanyiin kee haa baay'atu maqaa Yesuusitiin. Ani sin baay'isa. Sanyii kees keellaa diinotaa isaa qabatee mandaroota isaanii kan isaa hin godhata.
Iyesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan maqaa Iyesuus Kiristoosiitiin humna sagalee kanaan si eebbiseera eebbifami. Barri kee haa eebbifamu. Jireenyi kee haa eebbifamu. Mul'anni kee haa eebbifamu. Hojiin kee haa eebbifamu. Karoorri kee haa eebbifamu. Baatii galti kee haa eebbifamu. Eebbaaf ta'i maqaa Iyesuus Kiristoosiitiin. Inni ati sodaatte sun sinnaalu. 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 Mana kee irratti, jireenya kee irratti, bara kee irratti, mul'ata kee irratti maqaa Yesuusitiin hin ta'u. Maqaa Yesuusiin hin ta'u. Ergaan diinaa sun hin ta'u. Inni mana kee keessa taa'ee sodaachisu hin ta'u. Waaqayyo jidduu siif haa galu. Waaqayyo jidduu siif haa galu. Karoora diina kee fi yaada diina kee jidduu waaqayyo siif haa galu. Ergaan diina keetii hin ta'ini. Labsiin bakka tolaa orkaasime erga kee. Rabagaa tuula baachee lafaa diyaboos. Rabagaa lafaa jeenaa maa diyaboos. Rifeensa mataa kee jalqabee gaqeensa miila keetti ibidda waaqayyo ajajeera. Ibidda waaqayyo ajajeera. Ibidda waaqayyo ajajeera. Ibidda waaqayyo ajajeera. Lubbuu kanaan kan mormitan maqaa Yesuusiin waraanamaa. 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 Inni eebba qabdu waraanami. Inni kakuu qabdu waraanami. Maqaa Yesuusiin waraanami. Gadhiisi kakuu, gadhiisi eebba, gadhiisi nagaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan kee gadaa dhiifamu. Eebbi kee gadaa dhiifamu. Mul'anni kee gadaa dhiifamu. Abjuun kee gadaa dhiifamu. Inni dura kee dhaabatee sitti balmu gaarichi maqaa Yesuusiin haa jigu. Maqaa Yesuusiin haa jigu. Maqaa Yesuusiin haa waraanamu. Waraaneera, waraaneera. Ibidda waaqayyootiin gubeera. Ibidda, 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 ibidda maqaa Yesuusiin. Hojiin isaa haa diigamu. Hojiin isaa haa diigamu. Hojiin isaa haa diigamu. Bara keerraa haa diigamu. Nagaa keerraa haa diigamu. Jireenya keerraa haa diigamu. Mul'ata keerraa haa diigamu. Karoora keerraa haa diigamu. Diigeera, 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 diigeera maqaa Yesuusiin. Nagaan siif haa ta'u. Gooftaan si haa eebbisu. Barriif jireenyi kee maqaa Yesuusiin haa eebbifamu. Sagalee siif erge kana akkuma ofii keetiitti eebbifamte, akkuma ofii keetiitti fayyite, akkuma siif ergaa kee ta'e nama biraafis ergaasaa ta'uu danda'a. Immoo hin ta'as maaliif jennaan sagalee waaqayyoo hin daangeffamu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee waaqayyoo hin daangeffamu. Sagalee waaqayyoo kan daangeffamu miti. Ameen jedhee warra fudhate hundumaaf hin ta'a. Kanaaf ergicha hiriyoota keedhaaf ergi. Ittaa eebbifamanii ittaa fayyanii. Sodaa isaanii keessa haa baanii. Eebba waaqayyoo isaa argatanii. Sagalicha ameen jedhee namni fudhate maqaa Yesuusiin ta'eefiira. Maqaa Yesuusiin ta'eefiira. Maqaa Yesuusiin ta'eefiira. Lafatti sagaleen kun ga'eet, lafatti sagaleen kun deemet maqaa Yesuusiin eebbi ta'eefiira. Ergaan kaleessa siif erge keessatti namoota baay'eedhaaf erguun kee baay'ee dhaga'ameera. Namoonni baay'een karaa keessaa dhufanii nagaa gaafatanii sagalicha dhagaanitti eebbifamneerra jedhaniiru. Eeyyen har'as akkasuma ta'a. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf namoota biraadhaaf sheer godhi. Namoota baay'eetu itti fayye. Namoota baay'eetu itti hiikame. Namoota baay'eetu birmaduu itti ba'e. Namoota baay'eetu dhugaa ittiin ba'aa jira. Namoota baay'eetuudhaan isaanii ittiin hiikame. Namoota baay'eetu immoo iyyuu anaan na baruudhaafis gara koo dhufe. Kanaaf har'as ergaan kun sheer ta'ee kan sin qabu hundumaaf kan obboleessa keessaan gammachuu dhugeedha. Lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 9:12-99 10:49 yoo jettan argachuu dandeessu. Ergaan kun nama ameen jedhee fudhate hundumaaf maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u. Ergaan kun nama itti walii galee sagaleen kun kan kooti jedhee fudhate hundumaa irratti maqaa Yesuus Kiristoosiin hojjechuu haa jalqabu. Ergaa kana booda kadhannaa kana booda mul'anni maqaa Yesuus Kiristoosiitiin waaqayyoo biraa ta'e. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin isin irratti hojjechuu haa jalqabu. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin ijji hafuura keessanii banamuu haa jalqabu. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin dadhabbii keessan keessaa jabaattanii ka'uun siniif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin waan itti rakkachaa turtan keessaa, waan itti dhiphachaa turtan akka Abrahaam itti yaaddaa turtan keessaa sagalee waaqayyoo sinaa dhaqqabu. Maqaa Yesuusiin sagalee waaqayyoo sinaa dhaqqabu. Ergaa kana sheer gootee nama dhaqqabutu jira.
Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan namni kun sodaa baay'eedhaan marfamee yaaddoo baay'eedhaan marfamee jira. Ergaa kana dhagee uffee jechuudhaaf jira. Ergaa kana dhagee gammaduudhaaf jira. Ergaa kana dhagee hiikameera jechuudhaaf jira. Ergaa kana dhagee dhugaa ba'uudhaaf jira. Ila irraa tan kabaallalee jira hidhaan diina. Ila irraa kaafameera ergaan diina. Ila irraa kaafameera labsiin diina. Ila jawwichi waraanameera. Bofichi waraanameera. Xonqolaan waraanameera. Digimtiin waraanameera. Maqaa Yesuusiin waraanameera. Raba gata laba jalaba diabos. Sammuu isaanii qabdee kan jirtu. Bara isaanii qabdee kan jirtu. Nagaa isaanii qabdee kan jirtu. Mul'ata isaanii qabdee kan jirtu. Caabi maqaa Yesuusiin. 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 Si waraaneera maqaa Yesuusiin. Si waraaneera maqaa Yesuusiin. Gubaddu ibiddi waaqaa si haa gubu. Gubaddu ibiddi waaqaa si haa gubu. Gubaddu xonqolaan. Gubaddu digimtiin. Gubaddu Luusiifar. Gubaddu maqaa Yesuusiin. Gubaddu maqaa Yesuusiin. Nagaa isaanii kan qabde. Halkan isaanii kan qabde. Eebba isaanii kan qabde. Mul'ata isaanii kan qabde. Abjuu isaanii kan qabde. Karoora isaanii kan qabde. Gubaddu maqaa Yesuusiin. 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 Sagaleen kun maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keessa irratti haa ta'u. Gooftaan si haa eebbisu. Sheer waan gootuuf namootaafis waan naqqabsiiftuuf. Akkuma ergaa kee ta'e nama biraafis ergaa isaa waan ta'uuf. Waaqayyo si haa eebbisu. Kan nageessan hundumtuu eebbifama. Atis eebbifami Waaqayyo si haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyo siif haa baay'atu. Lafa jirtutti biyya jirtutti gooftaan si faana haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoositiin. Ameen. Shaaloom. Shaaloom. Ergicha dhaggeeffattanii namoonni jettan ergicha yeroo hundumaa argachuudhaaf kadhannaa yeroo hundumaa argachuudhaaf bilbilichaan na qunnamuu dandeessu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan si haa eebbisu. Eebbifame Waaqayyo si haa eebbisu. Ayyaanni Waaqaa siif haa baay'atu. Gooftaan si faana haa ta'u. Nagaanii faraarri Waaqayyoodhaa siif haa ta'u. Gooftaan bara kee haa eebbisu. Jireenyi kee kan eebbifame haa ta'u maqaa Yesuusiitiin. Ergaa sagalee Waaqayyoodhaa sangara keetti dabarsaa jiru kana ameen jedhiitti fudhadhu. Waaqayyo karaa ergaa kanaa waan gurguddaa jireenya kee irratti hojjechuu hin jalqaba. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin humna dubbii Waaqayyoo kanaan si qabeera. Humni dubbii Waaqayyoo kun amma sa'aatii kanaa jalqabee kadhannaa kana faana si argatu. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin gara jireenya keetti sagaleen kun humnaan haa dhufu. Yaa Abbaa sagalee keetiin namatti dubbattaa. Sagalee keetiin lafatti kufanii nama kaastaa. Sagalee keetiin nama jabeessitaa. Sagaleen kun yaa Waaqayyo Gooftaa humnaan dubbachuu haa jalqabu. Dhiiga hoolichaatiin. Ameen. Sagalichis akkas jedha. Seera uumamaa boqonnaa 15:1 akkas jedha. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessan gara Abrahaam dhufe. Yaa Abrahaam hin sodaatin. Ani gaachana keeti. Gatiin kee baay'ee guddaa hin ta'a jedheen. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ergaan kun gara Abrahaam sababni inni dhufeef Abrahaam sodaa keessa waan jiruufidha. Wanti Abrahaam sodaachisaa jiru waan jiruuf ergaan kun Waaqayyo biraa isa jajjabeessuudhaaf gara Abrahaam dhufe. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Abrahaamtu sodaa keessa jira. Sodaa kana keessaa isa baasuudhaaf Waaqayyo dubbii kana gara Abrahaamitti erge. Har'as Waaqayyo dubbii kanaan namoota baay'ee sodaa keessaa hin baasa. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa dubbiin kun gara kee kan dhufeef sagaleen kun gara keetti kan darbaa jiruuf dubbiin kun gara kee kan dhufeef sodaati keessa jirtu keessaa si baasuudhaaf. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maal sodaattee jirta? Jireenya kee keessatti maal sodaattee jirta? Bara kee keessatti maal sodaattee jirta? Ila kaa dhaga'i sittan hima. Inni ati sodaatte sun isin dhaalu. Waaqayyoo inni hunduma danda'u gatiin kee na biratti guddaadha siin jechaa jira. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, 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 ameen. Egaa Abrahaam sodaan inni qabu Eleezer nama Damaasqotu isa dhaaluudhaaf jira. Manni isaa dhaalamuudhaaf jira. Qabeenyi isaa fudhatamuudhaaf jira. Wanti inni qabu saamamuudhaaf jira. Kana sodaateeti an dhalan qabu jedhee Waaqayyoon duratti gumgummii keessa gale sodaa guddaa keessa lixe. Kanaaf Waaqayyo dubbii isaa ergee Abrahaamiin jabeesse.
Har'as dubbiin Waaqayyoo gara kee dhufeera. Dadhabbii kee keessaa, sodaa kee keessaa, waan si qabee jiru keessaa maqaa Yesuus Kiristoositiin kaatee jabaachuun siif haa ta'u. Humna sagalee kanaan kaatee jabaachuun siif haa ta'u. Humna sagalee kanaan hidhaan kee haa hiikkatu. Humna sagalee kanaan gaafiin kee haa deebi'u. Humna sagalee kanaan sodaan bara kee irraa haa fagaatu. Humna sagalee kanaan maqaa Yesuus Kiristoositiin ayyaanni Waaqayyoo si argatu. Ragas talaabariyaboos. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaanaatu. Kanaaf Waaqayyoo Abrahaamitti dhufe. Wanti Abrahaamin sodaachisu waan baay'eedha. Loot Abrahaamitti erga adda ba'ee booddee Waaqayyoo gara Abrahaam dhufee hin sodaatin ittiin jedhe. Inni Looxin sirraa adda baase Waaqayyoo ammas Eleeziriin akka inni sin dhaalle hin taasisa. Inni jilba kee keessaa ba'u akka si dhaalu taasisa. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sodaan jalqabaa inni kan Abrahaam maalidha? Abrahaam jalqabatti kan inni sodaate maalidha? Looxidha. Looxiin baay'ee sodaateera. Maaliif? Looxii fi hojjettoonni Looxii fi qabeenyi Looxii fi wanti kan Looxii ta'ee fi kan Abrahaam ta'e walitti bu'ee gale. Gaaf tokko garuu Abrahaam tarkaanfii fudhate. Loox narraa adda ba'e jedheen. Erga Loox irraa adda ba'e immoo sodaa biraatu isa mudate. Mana isaa keessa kan jiru hojjetaa isaa kan ta'e akka isa dhaaluudhaaf jirutti dhaga'ame. Waaqayyo garuu akkas jedheen. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni meena kee jiru namni Damaasqoo kun Ele'ezer sin dhaalu. Kan si dhaalu jilba kee keessaa ba'a jedheen. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'allee sittan dubbachaa jira. Hin sodaatin inni ati sodaatte sin dhaalu. Inni ati sodaatte sin dhaalu. Inni ati amma sa'aatii kana daqiiqaa kanatti sodaachaa jirtu kuni maqaa Yesuusin sin dhaalu. Waaqni Abrahaam arrasu waaqa keeti. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqni Abrahaam arrasu waaqa keeti. Waaqayyo Abrahaamin sodaasaa argee dubbii ergeef. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'as Waaqayyo sodaa kee argee, har'as Waaqayyo waan si marse argee, har'as Waaqayyo waan dura kee dhaabate gaaricha ergee, Waaqayyo dubbii isaa siif ergeera. Inni ati sodaatte suni sin dhaalu hin sodaatini. Waaqayyo moo'icha irratti siif kenna. Isa si dura kaa dhaabatee siin falmu gaaricha irratti Waaqayyo moo'icha siif kenna. Isa hin dabartu siin jedhe Waaqayyo mataarra si dhaabachiisa. Lolaaf ergaa diinaa Waaqayyo dura keetii kaasa. Labsii diinaa isa gurra keetti dhagaamu Waaqayyo dura keetii kaasa. Yaaddoo si marsee jiru Waaqayyo dura keetii kaasa. Rakkina si marsee jiru Waaqayyo dura keetii kaasa. Dhiphina si marsee jiru Waaqayyo dura keetii kaasa. Hin kaasa Waaqayyo. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoon natti waaqessitu, Waaqayyoon natti faana deemtu, Waaqayyoon natti bultee fi Waaqayyoon natti garaa qulqulluudhaan faana deemtu. Ergaa diina kee jalatti singatu, sodaachisoo diina kee jalatti singatu, jalaa si baasa siin jedhe. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Garuu waan tokko siin jedha. Waaqayyo kee akkasii oolchuudhaaf. Waaqayyo kee akkasi gargaaruudhaaf, Waaqayyo kee harka kee qabee akkasi faana ta'uudhaaf waan tokko ka gootuun si barbaada. Buufata kee qulqulleessi. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Galgala kana Waaqayyo gara keessa waan dhufuuf buufata keessan qulqulleessaa. Jedhiitii itti saba Israa'elitti jedheen Museedhaan Waaqayyo. Maalidha? Waaqayyo gaafa darbu wanta Waaqayyotti hin tolle argee, wanta isatti hin tolle argee akkasirraa hin gorreef. Si eebbisuudhaaf gara kee yommuu dhufu, si yaadachuudhaaf gara kee yommuu dhufu, kadhata kee dhaga'uudhaaf Waaqayyo gara kee yommuu dhufu, waan ciggaasisaa argee akka inni sirraa hin dabarreef yeroo hundumaa buufanni kee qulqullaa'aa ta'u. Yeroo hundumaa keessi kee qulqullaa'aa ta'u. Foon kee, lubbuun kee, hafuurri kee dura Waaqayyootti yeroo hundumaa qulqullaa'aa ta'u. Kana sirriitti eeggadhu yeroo hundumaa. Waaqayyo akkasii wajjin ta'uu yoo barbaadde, Waaqayyo akkasii faana ta'uu yoo barbaadde, Waaqayyo iyya kee akka dhaga'u yoo barbaadde, waan nan sitti himu kana dhaga'i. Hafuurri kee, foon kee, lubbuun kee dura Waaqayyootti mudaa kan hin qabne qulqulluu haa taatu. Warri garaa qulqulluu Waaqayyoon arguudhaaf jiru. Warri garaa isaanii qulqulleeffatan, warri deemsa isaanii qulqulleeffatan, warri uffata isaanii miiccatan, warri fuula Waaqayyoo barbaaddatan Waaqayyoon hin argatu. Kanaaf
Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanti hafe sitti haafu malee. Wanti hafe sitti haafu malee. Wanti Waaqayyoon gaddisiisu jireenya kee keessa akka hin galle eeggadhu. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanti hafe sitti haafu. Wannummaan hafe haafu sitti. Malee wanti Waaqayyootti hin tolle dura keetti akka hin hojjetamne ittisi. Mana keetti akka hin hojjetamne ittisi. Keessa keetti akka hin hojjetamne ittisi. Waaqayyo gaafa sana gara buufata keetii dhufa. Waaqayyo gaafa sana gara mana keetii dhufa. Waaqayyo gaafa sana sodaa kee keessaa butee si baasa. Waaqayyo gaafa sana yaaddoo kee keessaa butee si baasa. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maaliif akkan dubbadhu hin beeku? Waaqayyoon duratti qulqullummaan jiraachuun nurra jira. Qulqullummaan jiraachuu qabna dura isaatti. Qajeelummaan jiraachuu qabna dura isaatti. Inni Waaqayyo keenya dhaga'uudha. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni Waaqa sodaa keenya keessaa nu baasuudha. Seera uumamaa boqonnaa 22:17 irratti akka jira. Ani eebba kootiin sin eebbisa jedhe Waaqayyo. Maqaa Iyyasuus Kiristoositiin eebba Waaqayyootiin eebbifami. Eebba Waaqayyootiin eebbifami. Sanyii keessa akka urjoota Waaqarraa. Akka urjoota Waaqaa akka carracha galaana qarqara galaanaas guddisee nan baay'isa jedhe. Maqaa Yesuusin baay'achuun siif haa ta'u. Maqaa Yesuusin sanyiin kee haa baay'atu. Maqaa Yesuusin sanyiin kee haa baay'atu. Keellaa diinota haa dhaalu maqaa Yesuusitiin. Balbala diinota haa dhaalu maqaa Yesuusitiin. Sanyiin kee haa baay'atu maqaa Yesuusitiin. Ani sin baay'isa. Sanyii keessa keellaa diinota isaa qabatee mandaroota isaanii kan isaa hin godhata. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan maqaa Iyyasuus Kiristoositiin humna sagalee kanaan si eebbiseera eebbifami. Barri kee haa eebbifamu. Jireenyi kee haa eebbifamu. Mul'anni kee haa eebbifamu. Hojiin kee haa eebbifamu. Karoorri kee haa eebbifamu. Baatii galti kee haa eebbifamu. Eebbaaf ta'i maqaa Iyyasuus Kiristoositiin. Inni ati sodaatte sun sin dhaalu. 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 Mana keerratti, jireenya keerratti, bara keerratti, mul'ata keerratti maqaa Yesuusitiin hin ta'u. Maqaa Yesuusiin hin ta'u. Ergaan diinaa sun hin ta'u. Inni mana kee keessa taa'ee sodaachisu hin ta'u. Waaqayyo jidduu siif haa galu. Waaqayyo jidduu siif haa galu. Karoora diina kee fi yaada diina kee jidduu Waaqayyo siif haa galu. Ergaan diina keetii hin ta'ini. Labsiin bakka tola orkaasime harka kee. Rabaga tuula baachela faadiyabos. Rabaga laba jeena maadiyabos. Rifeensa mataa kee jalqabe gaqeensa miila keetti ibidda Waaqayyo ajajeera. Ibidda Waaqayyo ajajeera. Ibidda Waaqayyo ajajeera. Ibidda Waaqayyo ajajeera. Lubbuu kanaan kan mormitan maqaa Yesuusin waraanamaa. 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 Inni eebba qabdu waraanami. Inni kakuu qabdu waraanami. Maqaa Yesuusin waraanami. Gadhiisi kakuu. Gadhiisi eebba. Gadhiisi nagaa. Maqaa Yesuus Kiristoos nagaan kee gadaa dhiifamu. Eebbi kee gadaa dhiifamu. Mul'anni kee gadaa dhiifamu. Abjuun kee gadaa dhiifamu. Inni dura kee dhaabatee sitti balmu gaarichi. Maqaa Yesuusin haa jigu. Maqaa Yesuusin haa jigu. Maqaa Yesuusin haa waraanamu. Waraaneera. Waraaneera. Ibidda Waaqayyootiin gubeera. Ibidda. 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 Ibidda maqaa Yesuusin. Hojiin isaa haa diigamu. Hojiin isaa haa diigamu. Hojiin isaa haa diigamu. Bara keerraa haa diigamu. Nagaa keerraa haa diigamu. Jireenya keerraa haa diigamu. Mul'ata keerraa haa diigamu. Karoora keerraa haa diigamu. Diigeera. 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 Diigeera maqaa Yesuusin. Nagaan siif haa ta'u. Gooftaan si haa eebbisu. Barriif jireenyi kee maqaa Yesuusin haa eebbifamu. Sagaleen siif erge kana akkuma ofii keetiitti eebbifamte, akkuma ofii keetiitti fayyite, akkuma siif ergaa kee ta'e nama biraafis ergaa isaa ta'uu danda'a. Immoo hin taas maaliif jennaan sagaleen Waaqayyoo hin daangeffamu. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagaleen Waaqayyoo hin daangeffamu. Sagaleen Waaqayyoo kan daangeffamu miti. Ameen jedhee warra fudhate hundumaaf hin ta'a. Kanaaf ergicha hiriyoota keedhaaf ergi. Ittaa eebbifamanii ittaa fayyanii. Sodaa isaanii keessa haa baani.
eebba waaqayyoo isaa argatanii sagalicha ameen jedhee namni fudhate maqaa Yesuusiin ta'eefiira. Maqaa Yesuusiin ta'eefiira. Maqaa Yesuusiin ta'eefiira. Lafatti sagaleen kun geet, lafatti sagaleen kun deemet maqaa Yesuusiin eebbi ta'eefiira. Ergaan kaleessa siif erge keessatti namoota baay'eedhaaf erguun kee baay'ee dhaga'ameera. Namoonni baay'een karaa keessaa dhufanii nagaa gaafatanii sagalicha dhagaanitti eebbifamneerra jedhaniiru. Eeyyen har'as akkasuma ta'a. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf namoota biraadhaaf sheer godhi. Namoota baay'eetu itti fayye. Namoota baay'eetu itti hiikame. Namoota baay'eetu birmaduu itti ba'e. Namoota baay'eetu dhugaa ittiin ba'aa jira. Namoota baay'eetuudhaan isaanii itti hiikame. Namoota baay'eetu immoo iyyuu anaan na baruudhaafis gara koo dhufe. Kanaaf har'as ergaan kun sheer ta'ee kan sin qabu hundumaaf kan obboleessa keessaan gammachuu rugeedha. Lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 9:12-9 10:49 yoo jettan argachuu dandeessu. Ergaan kun nama ameen jedhee fudhate hundumaaf maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u. Ergaan kun nama itti waliigalee sagaleen kun kan kooti jedhee fudhate hundumaa irratti maqaa Yesuus Kiristoosiin hojjechuu haa jalqabu. Ergaa kana booda kadhannaa kana booda mul'anni maqaa Yesuus Kiristoosiitiin waaqayyo biraa ta'e. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin isin irratti hojjechuu haa jalqabu. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin ijji hafuura keessanii banamuu haa jalqabu. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin dadhabbii keessan keessaa jabaattanii ka'uun siniif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin waan itti rakkachaa turtan keessaa waan itti dhiphachaa turtan akka Abrahaam itti yaaddaa turtan keessaa sagalee waaqayyoo sin haa dhaqqabu. Maqaa Yesuusiin sagalee waaqayyoo sin haa dhaqqabu. Ergaa kana sheer gootee nama dhaqqabutu jira. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namni kun sodaa baay'eedhaan marfamee yaaddoo baay'eedhaan marfamee jira. Ergaa kana dhagee uffee jechuudhaaf jira. Ergaa kana dhagee gammaduudhaaf jira. Ergaa kana dhagee hiikameera jechuudhaaf jira. Ergaa kana dhagee dhugaa ba'uudhaaf jira. Ila irraa tan kabaallalee jira hidhaan diina. Ila irraa kaafameera ergaan diina. Ila irraa kaafameera labsiin diina. Ila jawwichi waraanameera. Bofichi waraanameera. Xonqolaan waraanameera. Digimtiin waraanameera. Maqaa Yesuusiin waraanameera. Raba gata laba jalaba diabos. Sammuu isaanii qabdee kan jirtu. Bara isaanii qabdee kan jirtu. Nagaa isaanii qabdee kan jirtu. Mul'ata isaanii qabdee kan jirtu. Caabi maqaa Yesuusiin. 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 Si waraaneera maqaa Yesuusiin. Si waraaneera maqaa Yesuusiin. Gubaddu ibiddi waaqaa si haa gubu. Gubaddu ibiddi waaqaa si haa gubu. Gubaddu xonqolaan. Gubaddu digimtiin. Gubaddu Luusiifar. Gubaddu maqaa Yesuusiin. Gubaddu maqaa Yesuusiin. Nagaa isaanii kan qabde, halkan isaanii kan qabde, eebba isaanii kan qabde, mul'ata isaanii kan qabde, abjuu isaanii kan qabde, karoora isaanii kan qabde, gubaddu maqaa Yesuusiin. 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 Sagaleen kun maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keessan irratti haa ta'u. Gooftaan si haa eebbisu. Sheer waan gootuuf namootaafis waan naqqabsiiftuuf akkuma ergaa kee ta'e nama biraafis ergaa isaa waan ta'uuf. Waaqayyo si haa eebbisu. Kan nageessan hundumtuu eebbifama. Atis eebbifami waaqayyo si haa eebbisu. Ayyaanni waaqayyo siif haa baay'atu. Lafa jirtutti biyya jirtutti gooftaan si faana haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin. Ameen. Shaaloom. Shaaloom. Ergicha dhaggeeffattanii namoonni jettan ergicha yeroo hundumaa argachuudhaaf kadhannaa yeroo hundumaa argachuudhaaf bilbilichaan na qunnamuu dandeessu. Iyyasuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan si haa eebbisu. Eebbifame waaqayyo si haa eebbisu. Ayyaanni waaqaa siif haa baay'atu. Gooftaan si faana haa ta'u.